Yaa warra xiqqaate. Yaa Aboo Rabbi salaa. isin haa xiqqeessu isin. Ah. Way numa salphannee maraannee. Way. Way! Way numa salphanne boo. Hin banne Way maal? gubanne. Maaliif badaa mokkoramne? Badaa mokkoramne akkana kana jedhee sitti himuu hin danda'u. Alhamdulillah du'aa jedhuma ammataa asiin isii ga'e. Yeroo isin baatamtee dhufte amma na keessa kaateen argoo waan ani hin beeknetti harki kootiif maal hidhameen ta'a. Achii dhuftee bakkeerra jirti. An sibiila natti kaa'amee sibiilli natti cufamee jira. Dhuftee qabamtee addi isii kun hin dhiigaa. Fuulli isii kun isii miti. Qabamtee dhuftee fuuldura koo teessifamtu. Wallaahi utuun billaa qabaadhe yookiin utuu waa qabaadhe du'an filadha. Sana arguun ammayyuu ana mataa mataa koo na miidheera. Maal taate jennaan hin kuftee naan jedhan beektaa. Achumaan iyyee bakka iyyee of ajjeesuudha mataadhaan lafatti gadi bu'ee girgiddaatti fiigee bu'ee mataadhaan. Booda hin jedhu namichi inni dhufee naan wal lole sun aslii rukutaa fide. Aslii rukutaa fide ol galche. Maa inni jedhe natti himuu didde isiinis obboleettiin kootis namni tokko natti hin himne. Booddee chumaan inni achi keessaa gadi baanu ati fasliin nagaadhaa jedhe poolisiin galumaa ijoolleen dhuftee obbolaa keenya hundinuu inni araarsina maal maal jedhameera. Awwaa tokkoon tan beeku hin jiru gaalaa dhaggeeffadhaa jedhan dhukkuba sukkaaraan qaba. Warri koo naaf yaaddi naaf azanti. Isinii galee warri koo haadha kooti yoon jedhe haraama malee maaliin haadha kooti jechuun danda'amu malee. Kanaaf Samiiraan waan akkatti dubbadhu miti. Waa'ee Samiiraa. Amma naani namni tokko natti himaa jiru baraala. Duudaa waa tokko hin beeku. Asii nagaadhaan naan lakkii boo jedhee ol kee yaan baddeeman. Eeyyeen jedhee dhugaadha. Nagaadhaan afasiin jedhee. Ishi gamee eddee kamittan nagaa miti jedha jedhan. Hin beeku waan hin nageenye waa tokko wanta hin beeku hin jiru waan. Hidhaadhaa baaneerra. Kanan hidhameen poolisii ta'eetan malee nama keenya de'ee yookiin wal lolee miti. Kanan dhaqe immoo asii ifate akka walitti hin buune gochuun dhaqe malee wannan beeku ammanuma. An duudaa malee keessan jira. Sukkaara qaban du'a innaan natti mudidan. Eeggan achii gadi ba'ee mana ga'ee ka'ee. Nu hojjechiis hojii nu ta'u faayidaa nu godhi jamaa deemtu karaa guddaa kan bidaa jibbee sunnaatti gammada nu godhi milkaahaa kan imaana furdaa alhamdulillaahi hamdaan summa hamda gammidnaa yaa rabbi fi buhuuril hudaa daa'iman sarmada.